waaqayyoon eebbifna warri waaqayyoon qabnu waaqayyoon galateeffama ganama kana. Ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Sababa kanaaf gaariin akka isaa waan hin jirreef. Ameen. Garaa keenyarraa garaa isa waaqayyo jaallatu sana dhugaaf hafuuraan waan hundumaa dhiifnee guyyichi addumaan guyyaa nuti itti waaqayyoon yaadannu waan ta'eef kun foon kooti, kun dhiiga kooti dhiisuu cubbuutiif, kun foon kooti yaadannoodhaaf isa nu fayyadu sana jechuudha. Mee waan hundumaa ganama kana lafa kaati. Mee isa yaadadhaa. Yoo namni tokko nu keessaa miidhame lubbuun isaa foonsaa lubbuun isaa biraa gargar ba'e nu keessaan badu hin yaadanna. Yesuus isa nuuf jedhee fannifame sana, isa nuuf jedhee darbe sana gatii guddaa nurraa qaba jennee isa baafnee fixuu hin dandeenye qabna. Eenyuyyuu lubbuu isaa namaaf hin kennu. Eenyuun tokko jiraatee annan du'aaf nami jedhu hin jiru. Yoo jiraate iyyuu jireenya bara baraa namaaf hin laatu. Jireenya isa bara baraa nuuf laate sana yaadanna. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Mee waaqayyoon eebbisaa wal duukaa. Waaqayyoon eebbisaa harka keessan walitti buusaa. Ani waaqayyootti nan gammada. Gartuun koo waaqayyootti gammanna. Waldaan kiristaanaa waaqayyootti gammaddi. Ergama biraa dhuftee lafa kanarra jirtuuf tokko iyyuu hin qabu. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Abbaa keenyaa galanni siif haa ta'u. Waaqa keenyaa bara baraan ulfaadhu. Ganama kana si waaqeffannaan gidduutti argame. Hafuuraan dhugaadhaan si waaqessina, si eebbifna, si jajanna, si waammanna, si yaadanna yaa Waaqayyo. Ganama kana nu gidduutti argame ati. Nu gidduutti argame. Jireenya keenya keessatti argame. Hafuuraan akka jiraannu si wajjin walitti dhufeenyi keenya akka jabaatu nu wajjin ta'i ati. Yeroo kana booda jiru hundumtuu siin dhuunfatamu. Inni hamaan jireenya keenya gaafa hafuura keenya rukutuuf dulanuuf karaa garaa garaatti darbatamu maqaa Yesuusiin rukutamu. Abbaa keenyaan wajjin ta'i maqaa Yesuusiin ameen. Waaqeffannaa Waaqayyoo guyyaa har'aatti jira. Mootii hiikamtee bitaa asitti Be
Oh
goonee galateeffannaa. Carraa isa waaqeffachuu, carraa isa tajaajilu sana ilaalu waaqayyoon galateeffannaa. Kabajamuu sitti nurratti, jajamuu sitti nurratti.
Undu manga pe